Akkam jirtu hordoftoota keenya kun ETV Afaan Oromoo irraa tamsaasa kallattii isin bira ga'uudha. Oduu isinitti himuutiin kan isin waliin turu an Balaachoo Jabeessaati. President Saalawarq Zawudee hojii raawwachiiftuu olaantuu UNAIDS Win Biyaaniyuumaan waliin mari'atan. President Saalawarq dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti hojii raawwachiiftuu olaantuu dhaabbata HIV/AIDS irratti hojjettu UNAIDS Win Biyaaniyuumaan waliin marii taasisaniiru. Itoophiyaatti karoora weerara vaayirasii HIV/AIDS ittisuu fi bu'aa irratti mari'achuun isaanii ragaan waajjira pirezidaantii irraa argame ni mul'isa. President Saalawarq Zawudee hojii raawwachiistuu dhaabbata badhaasaa qulqullina Itoophiyaa fi miseensa boordii dhaabbatichaa waliin mari'atan. President Saalawarq Zawudee eegduu olaantuu dhaabbatichaa waan ta'aniif hojii raawwachiisaa dhaabbatichaa fi miseensa boordii waliin hojiiwwan dhaabbatichaa hojjetamu irrattis mari'ataniiru. Dhaabbilee dhuunfaafis ta'ee mootummaatti faayidaa oomishaa fi tajaajila qulqullina qabu dhiyeessuun qabu ibsuu isaanii ragaan waajjira pirezidaantii irraa argame ni mul'isa. Dubartoota dinagdeen ga'oomsuu fi dhaabbileen misoomaa garaagaraa waliin ta'uun hidhata dubartoonni biyyattii dubartoota Afrikaa waliin qaban cimsuu fi mariin dubartoonni Afrikaa miliyoona 50 haa dubbatan mata duree jedhuun qophaa'ee magaalaa Finfinneetti gaggeeffameera. Kaayyoon marichaas dubartoota hojii uumtoota ta'an karaa baasii hin qabneen haala odeeffannootti argatan mijeessuu fi gama dinagdeen akka of danda'an taasisuun haala danda'amu irratti yaadaa fi muuxannoo wal jijjiiruu fi jedhameera. Kana milkeessuu fi biyyoota Afrikaa 38 fi dinagdee fi gabaa waliin kibba baha Afrikaa Koomaas hawaasa baha Afrikaa eekoo fi gurmaa'ina dinagdee hawaasa biyyoota lixaa Afrikaa ECOWAS gidduutti waliin waliigalteen mallatteeffameera. Sagantaa kanarratti President Saalawarq Zawudee dabalatee qooda fudhattoonni dhimmicha ilaallatus argamaniiru. Komishiniin poolisii federaalaa filannoo biyyaalessaa baranaa yeroo ja'affaa fi gaggeeffamuu nagaa qabeessa akka ta'uu fi qophiin barbaachisu gochaa jiraachuusaa beeksise. Komishinichi ibsa miidiyaa fi kenneen filannoon baranaa jijjiirama sadarkaa biyyaatti argameen as kan calqabame waan ta'eef sagantaan boordii filannoo raawwii filannoo fi baasee hojiirra akka ooluu fi qophii gochuusaas ibseera. Filannoon kun naannoo Tigraay alatti guutuu biyyattii buufataalee filannoo 55,000 fi 260 boordiin filannoo qopheessa irratti galmeen filattoota karaa nagaan akka raawwatamuu fi humna poolisii ga'an qopheessineerra jedhan komishinarri xaanaan komishinii poolisii federaalaa Malaakuu Fanta. Adeemsa kanaan duraatiinis galmeen kaadhimamtoota karaa nagaan akka xumuramuu fi komishinichi bobbii ga'aa gaggeessuusaas ibseera. Komishinichi riiformiidhaan booda gurmaa'insa keessoo isaa fooyyessuun ji'oota 8 darbanitti hojii gaarii hojjechuusaa Komishinar Malaakuun himaniiru. Jeequmsa uumamaa ture keessatti namoota qooda qabu jedhaman shakkaman to'achuu fi seeratti dhiyeessuu irrattis hojiin hawaasaa waliin hojjetame olaanaa ta'us himaniiru. Gama biraatiin kontirobaandii to'achuu fi hojii hojjetameenis birriin biiliyoona 1 fi miiliyoona 700tti tilmaamamu to'achuus danda'ameera jedhan. Yakkoota taaksii hojii daldalaa keessatti mul'atan to'achuu fi hojiin qindoominaan hojjetameenis birriin biiliyoona 4 olish saamamuurraa baraaruun Komishinar Malaakuun himaniiru. Yeroo ammaa naannolee rakkoo nageenyaa jiru tokko tokkottis humna hidhatee Oromiyaa keessa socho'u shanee fi harcaatota juuntaa naannoo Tigraay keessa socho'an irrattis olaantummaa seeraa kabachiisuu fi hojiin jalqabame cimee itti fufaas jedhan. Qabeenyi uummataa humna juuntaan saamamee tures to'atamee mootummaaf akka deebi'us hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Galmeen kaadhimamtoota walqabatee komiiwwan 500 dhiyaatee fi keessummeessuu isaa boordiin filannoo biyyaalessaa beeksise. Boordichi dhimmoota filannoo marsaa 6ffaa ji'oota lamaan booda gaggeeffamuu walqabatee irratti paartiilee siyaasaa waliin mari'ateera. Hawwiitaaf fasaa dabalata qabdi.
Boordiin filannoo biyyaalessaa paartilee siyaasaa filannoof galmaan waliin dhimmoonni irratti mari'ate galmee kaadhimamtootaa marsaa lamaan gaggeeffame irratti waraqaa yaada ittiin kennanii fi qophii falmii filannoo kan jedhudha. Boordichi yeroo galmee kaadhimamtootaatti komiiwwan paartileen siyaasaa dhiyeessanis ilaalee furuu isaa beeksiseera. Walitti qabduun boordichaa Adde Burtukaan Miidhagsaa waltajjii marii paartilee siyaasaa kanarratti akka himanitti galmee kaadhimamtootaan walqabatee boordichi komiiwwan 500 ol keessummeesseera. Haasa'u malee komiiwwan gama paartilee siyaasaatiin dhiyaate kana keessa miseensonni hidhamuunii fi waajjirri cufamuu kan jedhan humna boordichaatii ol ta'uu isaatiin osoo hin keessummeeffamin hafuun himameera. Boordiin filannoo biyyaalessaa paartilee siyaasaa waliin marii taa'e kanarratti yaadoliin garaagaraa paartilee biraa ka'anii walitti qabduu boordichaa Adde Burtukaan Miidhagsaatiin deebiin itti kennameera. ጋሞ ዞን አካባቢ ላይ ምንድነው የመንግስት ሰራተኞች ለእጩዎች ተመዝግበው ስጋት አላቸው። አሁንም ቢሆን እያስፈራሯቸው ነው ለመመለስ ችግር እንደሚገጥማቸው naannoo kibbaa gaamotti rakkoodha jennee kan ilaallee hojjettootni mootummaa kaadhimamoo ta'anii galmaan ammallee taanaan sodaa qabu doorsifamaatiis jiru. Deebi'uudhaaf rakkoon kallattii garaagaraatiin akka irra ga'uu fi ka'ullee boordiin filannoo gama kanaan walitti fufiinsaan haalli ittiin tarkaanfiin fudhatamu osoo uumame. ከመንግስት ሰራተኛና ከሚኖራቸው በምርጫ የመሳተፍ መብት አንፃር ብዙ ግራገብ ሁኔታዎች ነበሩ። Gama hojjettoota mootummaa fi mirga isaan filannoo keessatti hirmaachuu qabanii wal qabate haalli bitaa namatti galan turaniiru. Odeeffannoon sirrii hin taane immoo kallattii garaagaraan faffaca'aa ture. Isas sirreessineerra. Hojjetaan mootummaa kamillee filannoo irratti dhiyaachuu fi kaadhimamaa ta'uu fi wanti isa dhorku hin jiru. Sana booda immoo yoo barbaade qofa boqonnaa fudhatee sosochii na filadhaa taasisuu danda'a. Kanaan ala bahee ammoo waajjirri hojii gallakkisuu qabda jedhu yoo jiraate mirga kaadhimamtootaa eegsisuu fi mirga isaanii kabachiisuuf dirqama waan qabnuuf qabatamaadhaan odeeffannoo yoo nu qaqqabeef tarkaanfii kan fudhannu ta'a jechuudha. በቀጣይ በመተከል ዞን ውስጥ በመናደርገው የምርጫ ቅስቀሳም ሆነ አጠቃላይ እንቅስቃሴያችን አሁን ያለው ነባራዊ ሁኔታ የሚፈቅድ አይመስልንም። itti fufiinsaan godina Matakalitti sosochii filannoos ta'e sosochii waliigalaa wayitaa taasisnutti haalli qabatamaa yeroo ammaa jiru kan heeyyamu nutti hin fakkaatu. Nuti sodaa guddaa qabna. Hanga ammaatti godinaaleen Matakal aanaalee jiranitti waajjiraaleen keenya cufamoodha. Nutis gara sanatti imaluu hin dandeenye. Guutumaan guututti geejjibni dhaabateera. Sosochiin taasifamu hunduu deeggarsa komaandii poostii qofaan kan taasifamu. Fuulduratti galmeen filattootaas ni jiraata. Nutis gara bakkichaatti imaluun sosochii filannoo taasisuuf haalli waliigalaa gaarii waan hin taaneef boordichi kana akkamiin ilaalaa jira. ከዚህ በኋላ ደግሞ የመራጮች ምዝገባ በሚመጣበት ጊዜ ሌላ አይነት ተግዳሮት ይዞ እንደሚመጣ ግልጽ ነው። ብዙ አማራጮች ግን ሊኖሩ ይችላሉ። ለምሳሌ yeroo galmeen filattootaa dhiyaatutti rakkoolee hedduu qabatee akka dhufu ifaadha. Filannoon baay'een jiraachuu danda'u garuu fakkeenyaaf bakka buqqaatonni jiranitti galmeessuu ni dandeenya ta'a. Isaanis odeeffannoo kana argachuun akka naannoo isaaniitti galmaa'an taasisuun haalli itti dandeenyu jiraachuu danda'a. Kun garuu odeeffannoo keenya qofaan osoo hin taane qaamoleen nageenyaa qindaa'an kan federaalaas haa ta'u kan naannoo caalmaatti odeeffannoo komaandii poostiin kennuu irratti hundaa'a. Gama birootiin ammoo boordiin filannoo biyyaalessaa waraqaa sagalee kennamuu irratti duraa duubni kaadhimamtootaa akkuma jiranitti akka carraa lootariitti akka murtaa'u ifoomseera. Kun ta'uun isaa ammoo adeemsa filannoo haqa qabeessummaa fi iftoomina isaa daran cimsuuf gargaaras jedhu Adde Burtukaan. ይሄ ለምን አስፈለገ የሚለው ነገር ያው መጀመሪያ የሚመጣው ሰው እና በኋላ መጨረሻ ላይ የሚቀመጠው ምልክት adeemsa lama qabaata. Tokkoffaa akkuma carraa buufamu kamitti kan raawwatnu ta'a. Naannoon filannoo kamiyyuu lakkoofsa namoota galmaa'anii fi lakkoofsa isaaniitiin sirna carraan itti buufamu ni qopheessina. Kan ba'e sanas hundi keenya ifatti erga laalleen booda siistama keessa akka galu ni taasisna. Siistamichi IT'dhaan adeemsifama jechuudha. Boordichi kana malees qaamolee falmii filannoo gaggeessuu barbaadan hawaasa siivilii fi dhaabbilee miidiyaa fedhii fi daangaa yeroo kenname keessatti gaaffii dhaabbilee 23 dhiyeessaniin 11 filatamuu isaanii boordichi gabaasa yaadolii marii baaseen ibseera. Lammiileen biyyattii filannoo irratti hirmaachuun sagalee kennuu fi dhowwachuun mirga heera mootummaatiin gonfatan qabu jedhan ogeessi seeraa ETV waliin turtii taasisan. Ogeessi seeraa obbo Zalaalam Kifilee lammiileen biyyattii dhiibbaa qaama tokko malee paartii isaaf ta'u filachuun mirga kanatti fayyadamuu qabu jedhaniiru. Abdul Naasir Jamaal dabalata qaba.
Heera mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa Itoophiyaatti keewwanni 38 lammiileen biyyattii kamiyyuu mirga filachuu fi filatamuu akka qaban gonfachiisa. Bu'uuruma kanaan lammii waggaa isaa 18 ol tahe kamiyyuu filachuuf mirga qaba jedhan ogeessi seeraa obbo Zalaalam Kiflee. Umrii 18 ol kan ta'an marti lammiileen tokko tokkoon mirgi lammiileef kennama. Lammiileen tokko mootummaa ifii kan ittiin filatu, kan mootummaa ittiin dhaabu yookiin afaan Ingiliffaatiin sovereignty right of individuals kan jedhamu. Namni tokko mirga isaati, mirga individual tokkooti, mirga lammii tokkooti. Lammiin kun yommuu mirga kan itti fayyadamu walitti dabalamee mirga ummataati. Burqaan mirga lammii tokkooti. Lammiin kun mootummaa isaaf ta'u, mootummaa mirga isaa kabachiisu, mootummaa fayyaa isaa kabachiisu, mootummaa fedhii fi jireenya isaa mijeessisu, mootummaa jireenya ijoollee isaa mijeessu akkaataa itti filatu, isaaf ta'u akkaataa itti filatu umriin isaanii waggaa 18 caalaa kan ta'an lammiilee tokko tokko mirgi kun kan xiyyeeffatu jechuudha. Kanneen filachuu hin dandeenye ammoo lammummaa biyya alaa kan qaban mirgi filachuu fi filatamuu isaanii seeraan yoo irraa mulqamee fi dhibee sammuu yoo qabaatanidha. Kanaan alatti ulaagaa filannoof barbaachisan guutuun qaama isaaf ta'u yookaan itti amanan sagalee kennuu fi dhoowwachuun filachuu fi filatamuun adeemsa ijaarsa sirna dimokiraasii itti mirkaneessanidha jedhan obbo Zalaalam Kiflee. Kaardii filannoodhaaf fudhachuu qaba. Dursinaan namu kan yeroo itti kennanii miti. Maaliif kaardii qabatanii harkatti qabachuun dura qophii jalqabaati. Qophii jalqabaati. Haala kanaan filannoo gaafa filannoo yeroodhaan bakka filannoo sanitti argamuudhaan paartii in isaaf ta'u dhiibbaa namaatiin alatti fedhii ofiitiin kan filatu kaardii san korojoo san keessatti naquudhaan mirga filachuu isaa mirkaneessuu qaba. Kanaaf lammiileen mirga heera mootummaan argatanitti akka fayyadamanii fi ijaarsa sirna dimokiraasii biyyattii gabbisuuf filannoo irratti hirmaachuun gahee olaanaa qaba. Adeemsa filannoo kana milkeessuuf ammoo barnoonni hubannoo filattootaa cimsu adeemsa filannichaa irratti lammiileef kennamuun barbaachisaadha jedhan. Hawaasni keenya akkuma beekamutti sirna dimokiraasii hundeessuu irratti muuxannoon qabnu baay'ee xiqqaadha. Muuxannoo kana guddisuudhaaf lammiilee barsiisuun kakaasuun dammaqsuun irratti kan hundaa'u barumsi kun. Barnoonni hubannoo filattootaa gabbisu kun ammoo yeroo filannoon gahu qofa duulana filadhaan kennuu qofa osoo hin taane imaammata barnootaan osoo hammatamee dansaa ta'uu himan obbo Zalaalam Kiflee. Haa ta'u garuu barnootichi yeroo filannoon geggeeffamu kennamus bifa paartii tokko beeksisuun kennamuu akka hin qabnee fi filattoonni sagantaa fi imaammata paartiilee ilaalanii qaama isaaniif ta'u akka filataniif gargaara jedhan. Mootummaa kana filadhaa jechuu osoo hin ta'in mootummaa isaaniif ta'u hubatanii xiinxalanii kaayyoo isaanii tarsiimoo paartiilee siyaasaadha ilaalanii kan isaaniif ta'u akka ittiin filatan hubannoo itti argata jechuudha. Lammiileenis mirga heera mootummaan gonfatan kanatti sirnaan fayyadamanii bakka buutota isaanii filachuu yoo baatan dhiibbaa mataa isaa akka qabu hubachiisaniiru obbo Zalaalam Kiflee. Yoo itti fayyadamuu baate mootummaa dhufuuf kan fedhe haa dhufu isaaf bitamuudhaaf qopheedha jechuudha. Kanaafuu mootummaan inni hin filan, mootummaan inni hin beeyin, mootummaan kaayyoo isaan beekamu akka irratti hin filatamne mirga filachuu isaa itti fayyadamuu qaba. Yoo itti fayyadamuu baate mootummaan inni hin feene, mootummaan inni isaan taane, mootummaan mirga isaan kabachiisee dhufuu danda'u danda'a. Rakkoo imaammataa itti fayyadama lafaa biyyattii qaawwa guddaa qabaachuu fi fooyya'uu akka qabu mil'uun qorannoo itti fayyadama lafa baadiyyaa fi magaalaa irratti xiyyeeffate qoratame. Dhimmicha irratti qorannoo kan dhiyeesse dhaabbanni miti mootummaa Land for Life Itoophiyaa jedhamu dhaabbilee qorannoo fi qooda fudhattoota waliin Finfinneetti mari'ateera. Teediroos Tolaa dabalata qaba. Itoophiyaatti sirnoota mootummaa yeroo yeroon jijjiiraman keessatti imaammatni itti fayyadama lafaa qorannoo gahaa ta'ee fi fayyadamummaa hawaasaa giddu galeeffate bahuun hojiirra oolaatti akka hin turre agarsiisu. Qorannooleen damichaan qorataman. Mil'uun qorannoo amma dhiyaate kunis imaammatni itti fayyadama lafaa biyyattii haala qabatamaa lafaaf qilleensa biyyattii ka'umsa kan godhate otoo hin taane hirmaachisaas hin turree jedhameera. Kanaafis qaawwaa imaammata lafaa fi yaadota furmaataa ta'uu malan hayyootni damichaan jiran dhiyeessaniiru. Qorannoo keenya irratti wanna lama agarre. Tokkoffaan biyyi kuni poolisii mataasaa danda'e kan lafaa comprehensive land policy jedhamu hin qabnu. Poolisiin an jiru iddoo adda addaatti bibittinnaa'ee jira.
bakka adda addaa jira. Artiikilii bakka adda addaa keessa jira malee kan mataa isaa danda'e poolisii lafa biyya kanaa han jedhamu hin qabu. Tokko kana wanni nu argan. የወደፊት አቅጣጫን በዚህ እመራለሁ የሚልበት ሰነድ ነው። ይሄ ሰነድ በአጠቃላይ በአገሪቱ ውስጥ የለምና ቢኖር ጥሩ ነው። ከለቲ ገረ ፉልድራ ittiin hoogganamnu kan of keessatti qabu imaammanni lafaa sirriin hin jiru. ዝግጅቶች ይደረጋሉ. Marii qooda fudhattootaa fi waldaaleen hawaasaa irratti hirmaatan kanarratti keessumaa qaawwaan hawaasa hirmaachisuu imaammata lafaa fi lafaan wal qabatanii bahan irratti jiru sirrachuu akka qabus namootni mil'uu qorannichaa qopheessan hubachiisaniiru. Dur irraa kaasee Zabana Haile Sillaasee irraa kaasee poolisiin gaafa bahu hirmaannan uummataa garmalee xiqqaadha. Hirmaannan abbootii qabeenyaa beektonni adda addaa hagan ittiin hirmaanne highly centralized haala ta'een baatii ture. Ammas illee wanti kun furmaatan arganne. Waliigalatti hanqina hojiirra oolmaa imaammatuma bahaniitu fooyyessuun seerotaa fi hojimaata itti fayyadama lafaa sirreessuun qooda fudhattootaa fi mootummaarraas guddaa akka eegamutu ibsameera. የመሬት አጠቃቀም ፖሊሲ ቢኖረን እንደዚህ አይነት መሬት ለምንድን ነው መጠቀም ያለብን? ከአግሮ ኢኮሎጂያችን ጋር በጣም ከናፍ ለፋ አከሚ ማሊፋ ፈየደምኑ ከንጀዱ ቡአ ቀቤሱማ ለፋፍ ከንገርጋሩዳ ከናፍ ኦሶ ኢማመታ ስሪተ የቀባኔ ጋሪዳ የመሬት አጠቃቀም ፖሊሲ ቢኖረን ጥሩ ነው። ኦዶላ ለፋ ሄዱ ቀብኑ ለፍቲ ነው ቀብኑ ገሩ አገስመራ ሆጂራ ኦላ ሂንጅሩ rakkinni isaa inni guddaan immoo poolisiin keenya sirrii hin turre haalli itti bahus sirrii miti anjedhurraa kan hangeenye jechuudha. Egaa kana jedhu poolisii amma jiru qofa odoo hin taane durumarraa kaasee han jiru. Rakkoo itti fayyadama lafaa hiikuun fayyadamummaa walqixaa lammiilee mirkaneessuun olittis qabeenya uumamaa lafti qabdutti illee haalaan fayyadamuudhaaf akka gargaarus himameera. Projektii manneen barnootaa ifa boruutiin guutuu Oromiyaa keessatti birrii biiliyoona 3 fi miiliyoona 600 ijaaraman kan jiran manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa 100 yeroo qabamee fi keessatti akka xumuramaniif hojjetamaa jiraachuu biiroon barnootaa Oromiyaa beeksise. Ijaarsi projektootaa manneen barnootaa ifa boruu sadarkaa lammaffaa fi manneen barnootaa bultii addaa 7 Oromiyaa keessatti eegalaman kunneen yeroo hojii eegalan qulqullina barnootaa naannichaa fooyyessuu keessatti gahee olaanaa qabus jedhameera. Ammoos Teediroos Tolaa dabalata isaa qindeesseera. Ragaan biiroo barnoota Oromiyaa irraa argame akka agarsiisutti barattoota naannoon Oromiyaa qabdu miiliyoona 10 keessaa barattootni sadarkaa tokkoffaa miiliyoona 8,600 ta'u. Kanneen keessaa immoo barattoota miiliyoona 1.3 caalle qofaatu gara mana barnoota sadarkaa lammaffaatti ce'anii carraa barnootaa fooyya'aa ta'e argataa jiru. Rakkoo qulqullinaa fi waliin gahiinsa barnootaa naannichaa kana furuudhaafis mootummaan naannoo Oromiyaa projektoota manneen barnoota sadarkaa lammaffaa ifa boruu jedhaman 100 fi manneen barnoota bultii addaa 7 ijaarsisaatii jira. Kanaafis baasiin mootummaa naannichaa fi bulchiinsotni magaalota naannichaa ramadan birriin biiliyoonni 4 fi miiliyoonni 900 ramadamee hojjetamaa jira. Manneen barnootaa kanneen keessaa sadarkaa ijaarsa mana barnoota sadarkaa lammaffaa ifa boruu bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti ijaaramaa jiran lamman keessaa ETV'n ijaarsa mana barnootaa ifa boruu sadarkaa lammaffaa Boolee ilaaleera. Manni barnootaa bulchiinsa magaalichaa Ganda Gorbaa jedhamutti birrii miiliyoona 34.4 ijaaramaatii jiru kun yeroo gareen gaazexeessitoota ETV hojicha ilaaletti raawwiin isaa harka 38 irra gahuutu himame. Hojiin isaatis xiyyeeffannoo cimaan hojjetamaatii jiraachuu itti gaafatamaan waajjira barnootaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu Darrasaa isheetu dubbataniiru. Parsantii 38 irra gahee jira. Saayitiin hundi isaayyuu aktiif ta'ee hojii kun qulqullina barbaadamuun hojjetame. Hawaasa naannoo kanaaf akkaataa sadarkaa lammaffaa staandardii isaa eeggateen hojjetamee xumurame caamsaa bultii 18tti xumuruudhaaf sochii guddaadhaan hojii kana keessatti galleerra. Dhaabbileen ijaarsaa mana barnoota sadarkaa lammaffaa Boolee kana ijaaraa jiranis projekticha akkaataa waliigalteetiin qulqullina yaadamee fi yeroo jedhameef keessatti ijaarreetiin xumurraa jedhu. ለስራችን ማመች ነው። ሁሉም ነገር በአቅራቢያ የምናገኘው ማቴሪያልም ሆነ ማንኛውም ነገር ከዛ በተረፈ ስራችንን ለመስራት ቀን ማታ ነው የምንሰራው። በጣም ጥራቱን በጠበቀ ሁኔታ ነው ስራውን እየሰራን ያለነው። እዚህ በመስራቴም እኔ በጣም እኔም ደስተኛ ነኝ። ቤተሰቦችን ጭምር ማስተዳደር የምችልበት ስራ ላይ ነው ያለሁት ማለት ነው።
Kanaanis hojjechiisaan tuuta ijaarsaa kontiraaktara Kuush Laadar Ashannaafi Hayilee deeggarsa bulchiinsi magaalichaa fi waajjirri barnootaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu gochaa fi jiraniin ijaarsicha yeroo ji'a 6 keessatti xumuruuf akka hojjetaa jiran himanii jiru. Ijaaramuun mana barnoota sadarkaa lammaffaa kanaas rakkoo qulqullina barnootaa fi fageenyaan wal qabatee barattootatti danqaa ta'uu hiikuu fi akka danda'us hooggantootni barnootaa fi hawaasni naannichaa himaniiru. Kiiloomeetira 5 hamma kiiloomeetira 8 deemeet mana barumsa sadarkaa lammaffaa fayyadamaa ture. Piroojeektiin kun yommuu ijaaramee xumurame hawaasni naannoo mandara ganda Gorbaa jedhamu toora kana hin jira, Baabbogaayyan hin jira, akkasumas gandi Birbirsa Fooqatii fi gandi Calalaqaa naannoo kanatti barattoota isaanii dhiyeenya gabaabaa irratti ijoollee isaanii barsiifachuudhaaf mana barumsaa qulqullinaa fi istaandardii isaa eeggate keessatti ijoollee isaa barsiifachuu akka danda'an piroojeektiin kun carraa kana uumuu ni danda'a jechuudha. Piroojeektiin kun bulchiinsa magaalaatiin asitti ijaaramuunsaa barattoonni keenya fagaatanii akka hin deemne, kiraa manaatiif akka hin saaxilamne, asumatti deddeebi'anii akka baratan gargaara jechaadha. Kanaaf uummannis baay'eetti gammadaa jira. Mootummaan naannoo Oromiyaatis rakkoo qulqullinaa fi waliin gahiinsa barnootaa keessumaa kan manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa hubatee piroojeektoota haaraa bocee hojjetaatii turuu immoo kan ibsan hoogganaa itti aanan biiroo barnootaa Oromiyaa Efreem Tasammaati. Obbo Efreem manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa ifa boruu ijaaramaatii jiran kunneen haalaaf amala isaaniitiin sadarkaa fooyyaa kanneen qabanidha jedhaniiru. Manneen barnootaa ifa boruu kun sadarkaa yookaan immoo istaandardii manneen barnoota Oromiyaa keessa jiranii fooyyessuudhaan jalqaba. Istaandardiin isaanii wantooti guutuu qaban galtee ta'uu qaban kan akka laayibrarii, laaboraatoorii, dirree taphaa adda addaa, geemii adda addaadhaatiif kan oolanii hundumtuu kan of keessatti qabateedha. Bal'inni manneen barnoota sanaallee gara fuulduraatti babal'achuudhaaf baay'ina uummata uumamaa deemu kanallee kan hammachuu danda'u akka ta'utti ijaaramaa kan jiranii. Barana xiyyeeffannoo olaanaa mootummaan naannichaa fi biiroon barnootaa Oromiyaa kenneenis piroojeektootni manneen barnootaa bultii addaa fi ifa boruu sadarkaa lammaffaa kunneen akkaataa barbaadameenis ni xumuramuu jedhaniiru hoogganaa itti aanichi Efreem Tasammaa yaada addatti TV'f kennaniin. Ijaarsi isaanii ji'a lamaan darban kana keessa kan jalqabe giddugalaan naannoo parsantaa 30 irra jiru. Isa kana yeroon jedhu baay'een isaanii garuu xumuraniyyuu kan gara eebbaatti deemaa jiran. Fakkeenyaaf magaalaa Roobee irratti parsantaa 81 kan deeme jira. Malkaa Sodaa irratti parsantaa 80 kan ijaarsi isaa xumuramee gara eebbaatti haalli deemaa jiran illee numa jira. Hordoffii ijaarsa piroojeektoota manneen barnootaa kanneeniif ta'aa tureenis manneen barnootaa bultii addaa torban giddugaleessaan harka 41 irra yoo gahan ijaarsi mana barnootaa bultii addaa Yaaballoo sadarkaa gaarii ta'e irraa akka jiru obbo Efreem ibsanii jiru. Ijaarsi piroojeektoota manneen barnootaa ifa boruu fi bultii addaa kunneen barattootaan alattis hooggansaa fi barsiisota jidduuttis miira dorgommii uumatii akka jirus biiroon barnootaa Oromiyaa beeksisee jira. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruu magaalaa Hagamsaatti meeshaaleen waraanaa seeraan alaa to'annoo jala ooluu bulchiinsi godinichaa beeksise. Godinichatti hojii olaantummaa seeraa kabachiisuuf hojjetameen miseensota ABO 566 irratti tarkaanfiin fudhatamus himameera. Ababaayyoo Kafanii gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Horroo Guduruu Wallaggaa akkattaa nutti qindeesseera. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruu magaalaa Hagamsaatti meeshaalee waraana seeraan alaa qindoomina hawaasaa fi qaamolee nageenyaatiin to'annoo jala ooluu waajjirri poolisii aanaa Amuruu beeksiseera. ከባህር ዳር ነው የመጣው ለራስ የመከላከያ ነው አልሁ ባህር ዳር irraan dhufe diina ofirraa ittisuufan bitadhe abbaan warraa koo du'eera ilmaan 8 guddisaa jira barnoota dhabuu kootuu kanaaf na saaxilee malee silaa konkolaataa keessatti bakkuman irra taa'aa ture teessuma irratti dhiisee hin bu'uun ture ውርድ አልሁኝ ረዳቱን ይወረደው ራሱ ሸይል መከላከል ተነሳሁት Shanii ofirraa ittisuudhaafin bitadhe qabeenyi koos barbadaa'ee jira. Haadha warraa koos daa'ima ji'a 6 waliin obboleessa ilma eessumaa koos narraa ajjeesanii jirani. Aarii kanaanin bitadhe yoon qabadhee socho'u keellaa Hagamsaa irratti qabame. Waajjira poolisii aanaa Amuruutti abbaan adeemsaa nageenya naannoo mirkaneessu saajin olaanaa waltajjii namoomsaa meeshaaleen seeraan alaa kunneen naannoo Amaaraarraa gara naannoo Oromiyaatti osoo seensifamaa jiru keellicha irratti qabamuu himanii hawaasni gochoota badii wal fakkaatoo irraa akka of qusatuuf hubachiisaniiru. Hojii ittiin milkaa'uu danda'an hojii ittiin guddachuu danda'an gochuu qabu akwaasi ituu qonnaa qotuu ituu nagada garaagaraa qabu ituu ijoollee guddisu wanta seera alaa hojjete mi waan biyya irratti miidhaa geggeessisu waan isan ilaallanne godhu kun
boriifillee uummanni keenya wal gorsee kanarraa akka deebi'uun jedha. Hoogganaan humna addaa Reejimentii Shawaa Kibba Lixaarraa godina Horroo Guduruu Wallaggaatti deeggarsa hojii nageenya taasisaa jiran Inspektar Masfiin Tashoomaa walumaa galatti sakatta'iinsa qaamoleen nageenyaa yeroo garaagaraatti taasisaniin kilaashii dabalatee meeshaalee waraanaa hedduun to'atamuu himaniiru. Uummata keenya irraas bitaa turanii jechaadha. Uummata milishaa irraa hin fuudhamaa naannoo Amaaraatti gurguramaa ture jechaadha amma dura. Amma immoo achi as deebi'anii sababa kana godhachuudhaan uummata Oromoo walitti buusuudhaan uummanni Oromoo akka nageenya hin arganne nageenyi naannoo keenya keessatti akka bu'uuran godhanne lafan qabanne godhuudhaaf meeshaa adda addaa nutti as guuraa jiranii jechaadha. Meeshaa adda addaa kan guuran kana rasaasoota 60 ol kan akkuma agartan san kan qabame jechaadha. Shugguxiin adda addaa kan qabamaa jiru ta'uu isaati jechaadha. Kana qofaa miti meeshaan gurguddaanis galaa jira kan jiru odeeffannoo agarre odeeffannoo harkanne sanirraan warra duraan keellaa irratti hojjetu san qofa osoo hin ta'in miseensi keenyaas itti dabalame keellaa kan akka olaantummaan hordofnee to'achuu dandeenyutti kan hordofu gaafa eegallu guyyaa 3 keessatti meeshaan amma isin agartan san kan qabne ta'uu isaati jechaadha. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Mootummaa Korjees meeshaalee waraanaa garaagaraa naannoo Amaaraarraa gara godinichaatti galfamaa jiraachuu himanii hojiin sakatta'iinsaas milishaa fi poolisii idilee godinichaa akkasumas poolisii federaalaa deeggarsa nageenyaaf godinichatti argamu waliin hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Hawaasnis nageenya caalmatti mirkaneessuuf akka tumsuuf gaafataniiru. Caasaaleen hojii kanarratti hirmaachaa jiran milishaa bal'aa, poolisii idilee fi poolisii humna addaa akkasumas poolisii federaalaa hojii nageenyaaf deeggarsa nu laachuudhaaf gara godina keenyaa dhufanii hojiin qindaa'uudhaan hojiin kun yeroo kana kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati. Bulchaan godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Baqqalee Dachaasaa gama isaaniitiin miseensota abaa'uu shanee hedduu irratti tarkaanfiin fudhatamuu fi kanneen biroo ammoo to'atamuu himaniiru. Walumaa gala hojii tibbana hojjenneen nama 66 lubbuutiin barbadeessuu dandeenyee jirra jechuudha. Sana qofaa miti nama 29 lubbuutiin to'annee jirra. Lubbuutiin osoo isheen bosona keessaa baatee magaalatti iddoo adda addaatti haala mijeeffattu karaa biraa immoo utuma isheen bosona keessa jirtu to'annee nama 29 to'annee sanaan immoo hojii guddaa hojjechaa jirra jechuudha. Icciitii ishee keessumaa icciitii hanna ishee icciitii isheen biyya kana diiguuf icciitii isheen juuntaa faana kaleessas walitti hidhatte har'as biddeena abjuu nyaachaa jirtu. Warra du'e faana warra ekeraa dubbistuu taate olii gadi maraattu kana ciitii bal'aarraa argannee hojii guddaa hojjechaa jirra. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Horroo Guduruu Wallaggaati. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed boqochuu pirezidaantii Taanzaaniyaatti gadda isaaniitti dhagahame ibsan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed boqochuu pirezidaantii Taanzaaniyaa Joon Maangufuuli gadda isaaniitti dhagahame ibsan. Dr. Abiy Ahmed erga gadda isaanii kanaanii mootummaa fi uummata Taanzaaniyaatii fi jajjabina hawwaniiru. Pirezidaantiin Taanzaaniyaa Joon Maangufuuliin umurii isaanii waggaa 61tti addunyaa kanarraa du'aan boqochuu isaaniis himameera. Du'a pirezidaantichaan wal qabatee Taanzaaniyaan guyyoota 14 dhufan guyyaa gaddaa biyyaalessaa akka ta'us labsiteetti. Daawwattoota keenya ammoo gara odeeffannoo biyya alaatti argannetti wayita dabarru.